raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan buluu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa dilbata eebila bultii 18 bara 2021 oolmaan nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo ashamaa kan nagaa san fuudheef turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nufaanaa ta'uuf kan isaan hawwatu anatiikii dhugaa isaatii itti dhiyaadha. Hundeessaa waanta lama jira jiraatti gargar beeku qabda. Kan dhukkuba oromummaa qabu jiru kanneen biroon immoo uffata humna addaa uffatu gara humna addaa naannoo oromiyaa miti jechuudha. Akkuma isin jettan kan Eertiraa fi humna addaa Amaaraarraa hidhatanii dhufanii kan mootummaan gashidha. Kanaaf isaan argattu warri dhukkuba oromummaa qaban kan dhumaa, kan miidhamaa, kan uummata wajjin goranii du'aa jiran jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona keessa taa'ee kan lolaa jiru waa tapha kubbaa miilaan mihiboor kana xumuree waa geeba kaasuuf hin miti. Mirga hiree murteeffannaa yookaan mirga uummata Oromoo fuudhee harkatti kennuudhaaf wareegamaa jira. Gaddadoo xiddaa keessa jiraachaa jira. Kanaaf uummanni Oromoo alaafii keessaa kana hubatee tokkicha waraana bilisummaa Oromoo kana cinaa dhaabbachuu uummata ofii cinaa dhaabbatee dirree falmaa irraa xumuraa kana goolabuu danda'uu qaba kan jedhamuun qaba. Sagalee lamaan kan wal duraa duuba san dhageessifni kunniin lamaan lola jimaata eebila bultii 16 bara 2021 irraa qabuun humni liyyuu aayilii amaaraa godina wallagga ba'aa gandeellimmoo kanneen akka ganda arqumbee 3, ganda arqumbee 5, ganda arqumbee 6 akkasumas arqumbee 7 8 keessatti hawaasa oromoo irratti banan addatti lola bariituu eebila bultii 16 bara 2021 irraa qabuun ganda arqumbee 5-8 iddoo addaa fiixee boqqoo jedhamutti liyyuu aayilii amaaraan baname keessatti oromoonni lama rasaasa liyyuu aayilii amaaraa irraa itti dhukaafameen akka malee madaa'uun yeroo ammaatti obsitaala giddaa ayyaanaatti yaalamaa jiraachuu lola of irraa faccifannoo hawaasni oromoo lixa oromiyaa godinaa wallagga ba'aa hona limmuu keessa jiraatu waliif dirmachuun humna liyyuu aayilii amaaraa irratti taasiseen ammoo liyyuu aayilii amaaraa irraa hidhattoonni 12 ajjeefamuu kanattis dabalataan humna poolisii humna addaa oromiyaa jedhaman keessaa namoonni agoon quuqama oromummaa fi sabboonummaa oromummaa qaban hawaasa oromootti makamuun liyyuu aayilii amaaraa haadhuu poolisoota hawaasa oromoo onalimmuu tumsuun lola liyyuu aayilii amaaraan banametti qawwee garagalfatanii lolan kana keessaas lola eebila bultii 15 bara 2021 geggeeffame keessatti poolisoonni wareegaman jiraachuu irratti odeessa gara onalimmuutti bilbilee arganne fi marii oromticha waliin tolfanne irraa dubbii ijoo bicuu seensaaf fudhannee san dhageessifnetti dabalatee lola dugugiinsa sanyii fi mancaafama qabeenyaa kaaba oromiyaa konyaa walloo keessatti bifa adda ta'een roobii darbe eebila bultii 14 bara 2021 irraa eegaluun liyyuu aayilii amaaraa fi loltoota koloneel abiy raayyaa ittisa biyyaa jedhamaniin hona axaayee fi onoota konyaa walloo biroo danuu keechatti aga dilbata arraatti itti fufee geggeeffamaa jiru irrattis odeessa guutuu oromticha kaaba oromiyaa konyaa walloo irraa arganne keessaa ijoo dubbii fudhannee isan dhageessifneedha. Guutuun odeeffannoolee fi mariin dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa oromoo irratti oromoota lameen waliin tolfanne sagantaa kana keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nufaan haa ta'uuf ammas irra deebi'ee isan hawwataa jalqaba irratti lola eebila bultii 14 bara 2021 irraa qabuun bifa haaraan kaaba oromiyaa konyaa walloo keessatti humna liyyuu aayilii naannoo amaaraa fi raayyaa ittisa biyyaa koloneel abiyyiin oromoota walloo irratti banamee jiru ilaalchisuun
Odessa guutuuf marii ballaa oromticha kaaba Oromiyaa keenya walloo waliin tolfanni isiniif dhiyeessuun saganticha saaqan sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadha. Oromoota walloo irratti lolli bifa haarawaan gaafa roobii galgala toora sa'a tokkootti kan eegalee aga guyyaa har'aatti itti fufee akka jirudha kan dhagahamu. Hawaasa Oromoo walloo irraa namoonni madaan hedduun akka jiran akkasuma kan wareegamanis akka jiran gama hawaasa Oromoo wallootiinis Oromoon walloo tokkummaan walii dirmatee injifannoo boonsaallee galmeessa akka oolee aguma jimaata galgala kanaattillee aguma sanbata galgala kanaattillee mee kanarraa nuu himi lolli kun attamitti jalqabee maal keessa jirtu aga ammaatti. Lola kana gaa humna addaa naannoo Amaaraatti ofuma magaalaa Taayyee keessatti akka ofumaa jalqabanii beekamaadhaa namuma fayyaa nama jiraata magaalaa Taayyee jalqaba ajjeesanii kan sababi isaa saniin ka'ee ittirraa qabee aga ammaatti lolli kun itti fuufee jira guyyaa kaleessaa magaalaa Taayyee keessatti lola guddaattu gaggeeffamee. Humna addaa naannoo Amaaraa dabalatee milishaa naannoo Amaaraa qotee bulaa naannoo Amaaraa dabalatee uummata keenya irratti weerara guddaatu godhame uummanni keenya egaa kan qaasoo jajjabduu godheen injifannoo guddaa galmeessee jira qabeenya isaaniilleen waan magaalaa Taayyee keessa jiru akka jirutti to'annoo jala oolshee galgala makiinaadhaanilleen guurrachaa bulee istoora qawweelleen qawwee gurguddaa keessa hamma qawwee matarayyazii lama dabalatee meeshaalee kana boojjiree jira. Achii qulqulleessee baasee jira kanarra oolee kaleessa edda halkanii irra jalqabee gaa humni addaa naannoo Amaaraa kun karaa kana dura itti weeraraa ture sana jijjiirratee naannoo Amaaraa keessaanii karaa icciitii baafatee akka uummata kanatti waraana qopheessaa jiru uummanni keenya quba qabaachuu qabaa haarralleen immoo ganama barii. Raayyaan ittisa biyyaa makiinaa jahaan dhufee achitti. Waan raayyaan ittisa biyyaa irra Oromoota walloo godhan kan ittisoo hin dabarre kan milishoota naannoo Amaaraa xumurree dabarra kan waan raayyaan ittisa biyyaadhaa arra tolchan sanballina isaa gara boodaatti itti deebina. Dursa garuu yeroo jalqaba Oromoota godina walloo Nahaxaa irratti lola banan kanaa konkolaataa gara 25 akka isaan gara sanatti bobba'an ammoo Oromoon karaa itti cufee aga tokko ofirraa duubatti akka deebisee. Humni konkolaataa 25 bobba'an kunis ammoo kaambii waraanaa guddaa kan humni gara birgeedii tokko ta'u qubatee jirutu jiraa jedhama naannoodhuma walloo kan mee sana bal'ina isaa nuu ibsi. Yeeri beeki humni kun humni waraanaa kun bakka hedduu qubatee naannoo Sanqallee jedhamullee qubatee jira naannoo Shawaaroobittillee akkasuma halkan guutuu achitti waraana humna addaa kana guuraa bulanii gamanaan immoo naannoo Amaaraa keessaanii karaa Turkii ka jedhamurraan karaa iccitii baafatanii kallattiisaniillee humna guddaa. Achitti qopheessaa bulan edaa humna saniin seensisan jalqaba raayyaa ittisa biyyaa kanatti kaase ganama ofiisa raayyaa ittisa biyyaa dursa waan seenee fi saniin boodatti uummanni keenya magaalaa Taayyee irratti lolli gaggeeffamee jira guyyaa guutuu magaalaa Taayyee irratti gaggeeffamaa ooleen nama keenyarraa namni shanii wareegamee ammoo magaalaa Sanbateetti fidanii magaalaa Sanbateetti awwaalcharra jiranii. Walumaa gala haalli deemaa jiru humna uummata keenyaatii olii uummanni keenya waan haqa isaa ta'eef waan lafa isaa ta'eef waan mirga isaa ta'eef jibbaata falmachaa jira. Wanni kun humna addaa dabalatee humna guddaadhaan weeraraa jira. Nu cabsuuf itti fiigaa jira. Immoo haqa waan qabnuuf lafaa fi lafee biyya keenya waan ta'eef kaleessa leemmoon booru isaanillee abdii kanaan ofirratti eegaa jirra malee humna mootummaa biyya kana bushutu nurratti qopheessaa jira. Kana uummanni Oromoo guutuun quba qabaachuu qaba. Raayyaan ittisa biyyaa ganama nama tokko nurra ajjeesee nama tanfatee ajjeesee jira. Ijoollee keenya irra dhukaasa guddaa banee tabbarra ta'ee qawween inni dhukaasaa oole ganama magaalaa tanfatee keessatti nama lamallee akka madeesse qawwee gurguddaa diishkaa jedhamuun magaalaa keessatti akka nama madeessellee beekamaa ammaan kanallee karaa galgalaatu aduu seensa kanarratti nama qawwee qabatee karaa irratti argellee akka dheefaa qawweellee akka irraa fuudhaa jiru. Odeeffannoon amma nu qaqqabaa jirtu saaqoo ilaamaa kanarraa jalqabee kanatu deemaa jira. Kan ammoo weerara kan abbaan nutti godhaa jiru mootummaa biyya kanan busha jedhee dubbataa jiruu fi yookaan immoo jira jedhamee dubbatamu kana dirree falmaa irraa xumuraa kanarratti uummanni keenya alaatii keessaan wal cinaa dhaabbatee waan wal gargaaruu qabaa uummanni keenya rasaa saffisatee jira. Jibbaata falmachaa jira uummata Oromoo guuraa nuu dhageessisaa dhaamsa jedhamuu qabaan. Ayyeega gaariidha kan waa'ee raayyaa ittisa biyyaa kana xiqqoo tuttuxxeetta ammoo lola. Dhuma baatii darbee keessa torbanoota lamaaf walitti fufiinsaan gaggeeffame kanarratti hawaasni Oromoo walloodhaa
tokkummaadhaan falmatee humna liyyuu aayilii naannoo Amaaraaf milishaa sana ofirraa dachaasee rakkuma ni dachaaseen ammoo raayyaa ittisa biyyaatu akka waan hawaasa Oromoo Walloof dhimmeetti keessa seenee inumaa hawaasa Oromoo Walloo irratti miidhaa qaqqabsiisaa turanii lola isaamma roobii dheengaddaa eegalee amma sanbata kanaatti deemaa jiru kana keessatti ammoo hawaasni Oromoo Walloodhaa akkuma lolli kun jalqabeen walii reebbatee humna naannoo Amaaraa kana irratti tarkaanfii boonsaa fudhatuusaa yeroo baran raayyaan ittisa biyyaadhaa seenaniitu humna naannoo Amaaraa fakkaatanii kallattumaan hawaasa Oromoo Walloo irratti dhukaa sabanuu eegalaniidha kan hin odeeffadhetis kan itti dubbataa jirtu. Inuma ammoo magaalaa irraa fageenya gaara qabataniitu gaararraa magaalaa keessa gad dhukaasanii sanuu filanii turu kutaa oolanii jedhu Oromoota Walloodhaa. Mee kana bal'ina isaa nuu ibsi maali fi maqaa fi qaama ani mootummaadhaa jedhutu naannoo tokko deggeree humna naannoo tokkorraa bobba'e gargaareetu Oromoo Walloo irratti duuna balaa jira. Kanaafan isa kan akkati balliftee hawaasa Oromoof haala jiru kana ibsituuf si gaafadhe irra deebi'ee. Hayyee wanni kun sirriidha dhugaa mootummaan tokko. Gidduu galee lola uumame tokko gargar baasuudhaaf yoo ta'e gargar baasuu ture garuu saniin miti wanni deemaa jiru. Fakkeenyaaf lola kaleessa uumame irratti uummanni keenya haleelee lola jibbaata irree guddaadhaan dhufe jibbaata falmatee gaafa inni magaalaarraa baasee mo'uusaa arge duubaan qawwee mata rayyaziitti hidhee uummata keenya irratti dhukaasa hin taane akka bane qabatamaadha. Ammallee immoo deebi'ee har'aan kana ganama. Makiinaa jahaan dhufee nama karaarratti adeemte rasaasatti dhukaasee uummata deemee bakka jirutti bakka battala qabatee bulee ofirraa ittisu qabatetti dhukaasa hin taane dhukaasa akka hamaa dhukaasa uummata madaalle itti banee nama tokko ajjeesee kaan madeessee haga ammaatti uummanni bosonatti seenee jira uummanni sun reefilleen hin shakkamamu bosona keessatti sunilleen hin argamne barbaaddiife jiranii waan kana yeroo laallu mootummaan gubbaa akka sirriitti ofiisaatiin nutti bobbaasee jirutti ammaa kana jala sararanne. Deebi'ee ammallee immoo ammaan galgala kana sa'a 12 irraa jalqabee shawaaroobis irraa qabee akka sanbateetti nama karaa irratti arge rasaa sana ajjeesaa meeshaa akka irraa hiikachaa jiru oduu nu qaqqabaa jira. Nuti ammaan tan abbaan nu weerara'eetii fi nu miidhaa jiru abbaan nu lulaa jiru raayyaa ittisa biyyaa akka ta'e uummanni Oromoo keessaa fi ala quba qabaachuu qabaa. Gargaarsa hin baasne jechaa uummata Oromoo Walloo akka lolaa jiran ifa fakkeenyaaf miidiyaan naannoo Amaaraa eedaa wanni dabarsaa turan waraana bilisummaa Oromoo nu lolee. Hoogganni shawaa kaabaadhaan harka kennannee jira humna guddaa waraana bilisummaa Oromoo nu lolee jiru waraana bilisummaa Oromoo firiin tokko keessan jiru uummata Oromoo Walloo qulqulluu akka ta'e mootummaan illee ni beeka garuu uummata Oromoo Walloo qulqulluu kana lafa kanarraa buqqisuu kan jiru irratti mootummaan fi naannoon Amaaraa akka waliigalee jiru uummanni Amaaraatii fi mootummaan kun akka waliigalee jiru amma ifa nu ta'e sababiin isaa uummata qulqulluu qotee bulaa irratti raayyaan ittisa biyyaa qawwee dhukaasuun kun ragaa guddaadhaa kan biraa qorachuun hin barbaachisu kanatu adeemaa jira. Abbaan uummata keenya barbadeessuuf taa'ee jiru amma raayyaa ittisa biyyaati. Uummanni keenya alaaf keessaa quba qabaachuu qaba. Haxaayyee seensa irratti har'a namni hedduun irraa wareegamee jira. Namoonni shan magaalaa sanbateetti amma awwaalchi qotamaa jira. Hin qulqulleessi nagaa oduu isaa qulqulleessineen xumurree namni hedduutu himamaa jira. Kan amma namni kun raayyaa ittisa biyyaattu achitti uummata keenyatti illee kana gaggeesse. Kaa jedhamu uummanni keenya alaaf keessa kan hubachuu qaba. Wal cinaa dhaabbachuu qaba. Qawween keenya illee qullaa jira. Uummata Oromoo Walloo dirree falmaa jibbaataa kanarratti amma wal cinaa dhaabbachuun amma shiini alaafii keessaan nu iyyaa isinillee ni jedhamuun dhaamsa qaba. Hawaasa Oromoo Walloo irratti barootaaf lolli kun gaggeeffamaa ture. Lolli hawaasa Oromoo Walloo irratti addaan qoodaniidha. Dugugaa sanyii irratti gaggeessaa turanii humnoota fiinxaaleeyyii Abashaadhaa takkaawu immoo koloneeffattoota mootota Abashaan gaggeeffamaa ture. Guutuu Oromiyaadhaa ol ga'eera. Humni naannoo Amaaraa liyyuu aayilii jedhamu kun milishaan kun amma gara godina Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Hora Gudduu Wallaggaa, godina Shawaa Lixaa akkasumas Konyaa Salaa Lageetti babal'atee jira. Keessumaa godina Wallagga Bahaadhaa. Honalli immoo naannoo Arkumbeetti lola guddaadha kan kaleessa gaggeeffame kan kana raawwatu immoo humna liyyuu aayilii naannoo Amaaraa jedhamu sanadha. Kanas kan bobbaase Koloneel Abiyyi. Egaa yeroo Oromoon qawwee hiikachiifamaa ture warri kun hidhachiifamaa turan kan hidhachiisu mootummaadhuma Koloneel Abiyyi Oromoo irraa immoo kan qawwee dhiyeessisaa ture namootuma maqaa ayyootaatiin deemaniif warra carraa miidiyaa yookaan dhageetti ofirkaa qaban turan. Isa kanaaf mee ati barbaachisummaa qawweedhaa arra Oromoof attamitti ilaalta? Maal Oromoof dhaamta? Atis immoo gama keetiin hawaasni Oromoo Walloodhaa qawwee duwwaa baatee deemaa jira rasaasa fixateeraa jetta. Isa kanaafoo attamitti hawaasni Oromoo bal'aan kan Oromiyaa kee jiruuf kabiyya hambaa jirullee kana guutuu fi danda'a attamitti Oromoo Walloof dirmatuu qaba? Hayyee asirratti ilaali gaati. Qawween hin barbaachisu warri jedhe fakkeenyaaf warri akka Jawaar Mohaammed Walloo dhufanii qawween hin barbaachisu uummata Walloo qeerroo Walloo qawween hin barbaachisu qawwee keessan ol kaa'adhaa jedhanii warra walga'ii irratti illee
dhaamaa turanii qabisee illee dhufanii warri dhaamaa turanii jiran geessee kan weeni barbaachisu qabsoo karaa nagaa malee jedhanii oromoo keessaallee namoonni hedduun warri oromootti gufuu ta'anii turanii turan. Fakkeenyaaf namoonni Itoophiyaa dimokiraateessina jedhanii warroonni yaadan dhiingaddas kaleessas har'as ni jiru boorus jiraachuu danda'a. Garuu Itoophiyaan akkamitti dimokiraateeffamti biyyiin faayiraan ijaaramte akkamitti dimokiraateeffamti kan jedhamu hayyoonni dubbachaa turan dhugaadha. Waan sanarra deebinee yeroo ilaallu dhugaa ta'aa dhufe. Biyya keenya Oromoon har'as boorus yoo afaan qawweetiin ta'e malee mirga hiree murteeffannaa isa kabachiifachuun baay'ee ulfaata. Oromoon alaa fi keessa qawwee qabdutti rasaasa akka bitachuu qabdu nama qawwee hin qabne qawwee akka bituufii qaban namoota seenaa Itoophiyaa dabanii seenaa Itoophiyaa baratanii jiraniif har'aniif gufuu ta'aniif fi namoota sangaa namaa sangaa kootu jedhaniif bakka hin qabnuuf ni dirree falmaa irraa xumuraarra geenyee jirra yookaan lafa kanarra adabamu yookaan lafa kanarra jiraachuudhaaf murteeffannee jirra. Qawwee keenyatti rasaasa nu guutuu fi nama qawwee hin qabne meeshaa harkatti isaa bituu Oromoo wanni mirga isaa isa kabachiisu. Kanaaf fakkeenyaaf waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irra deddeebi'anii hiikkachuu qaba jedhanii warri dubbachaa ture Oromoodhuma. Waraana bilisummaa Oromoo bosona keessa taa'ee kan lolaa jiru waa tapha kubbaa miilaan mihi boor kana xumuree waa geeba kaasuuf miti. Mirga hiree murteeffannaa yookaan mirga uummata Oromoo fuudhee harkatti kennuudhaaf wareegamaa jira. Gadadoo daddaa keessa jiraachaa jira. Kanaaf uummanni Oromoo alaa fi keessaa kana hubatee tokkicha waraana bilisummaa Oromoo kana cinaa dhaabbachuu uummata ofii cinaa dhaabbatee dirree falmaa irraa xumuraa kana goolabuu danda'uu qaba kan jedhamu qaba. Kan amma dhageessan kun dhimma duula duguuggaa sanyii qindaawaa fi barbadeeffama qabeenya kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessatti miliishota Amaaraa akkasumas humna poolisii liyyuu aayilii naannoo Amaaraa jedhamanii fi raayyaa ittisa koloneel Abiyyiin hawaasa Oromoo Walloo irratti walitti fufiinsaan gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun marii bal'aa fi odeessa guutuu Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa arganne san dhageessifneedha. Ammoo kan asaanu duula duguugiinsa sanyii qindaawaa lixa Oromiyaa onoota Konyaa Wallagga ba'aa garaagaraa keessatti baatii darbe as gaggeeffamaa jiru addatti eebila bultii 14 bara 2021 qabuun aga guyyaa irraatti itti dhufee jiru irratti odeessaaf marii bal'aa Oromticha godina Wallagga ba'aa hona limmuu waliin tolfannetu isiniif dhiyaata nu faana tura. Egaa tii torbee darbe irraa qabuun lola guddaatu jira godina Wallagga ba'aa onoota garaagaraa keessatti kan guyyoottan lamaan sadan kana hona limmuu keetti taa jirumoo akka malee amaa akka ta'e keessumaa gandeen akka amma arqumbee shan saddeet jedhaman kana keetti walitti fufiinsaan lolli gaggeeffamaa akka jiru hawaasni Oromoos tokkummaan bahee ofirraa faccisee liyyuu aayilii naannoo Amaaraa kanarraati. Guyyaadhuma kaleessaa kan hedduu akka ajjeesetu himama. Mee jalqabuma irraa kaatee haala jiru hawaasa Oromoo bal'aaf ibsa. Egaa Oromoon lafa isaarratti argamee deema miidhamuu garbummaa jira garuu ka'e waggoota 150 yoo darbe iyyuu keessumatti inni waggoota lamaati. Otoo raajeffannoo dhichi torbe lamaan kana dhufee immoo waanuma addaadhaa akkuma sinii hojjetan amma naannoon Wallagga ba'aa bakka hin qabu. Hundumaatti naannoon humna addaa Amaaraa bifa sibiila fakkaatu uffatee anna isitti walii gatanii erga naanna'aa turan booda immoo. Waraana guddaa baranii meeshaa gurguddaadhaan qotee bultoota akkuma isin jettan naannoo manjala 10 kan jedhamu Arkumbee asiinillee jala kana dabarsanii lafa kana manjala 1 jedhamu guutummaa Oromoo kanarratti Oromiyaa irraa buqqisanii uummanni maatiin mana irratti gubatee suuqiin manni dhuunfaan hojjetaan mootummaan hakiimii dabalatee namni hundumti hojjeta hakiimii ogeessaa mana yaadaa jiru dabalatee konkolaataa diriirfamaa. Jidamtoota barbaadee naqamteen galaa deemtu keessaalee nama sadii baasanii ajjeesanii kanaaf guutummaa amatti namni kamii Oromoo kan jedhamu Oromummaa masaa duwwaatiin bakka isaatti dhumaa jira. Yeroo ammaa kana waan nama gaafachiisu miti kun. Eeyyee dhugaa dhagaa torbee darbee keessa ogeessa fayyaa tokko dabalatee namoota lama isaanuma karaa deemu ajjeesuun dhugaadha. Kan guyyaa lamaan kanaas immoo akka malee amaa akka ta'e guyyaa makaleessaa kana qotee bulaan Oromoo lama rasaasaan rukutamee akka madaa'ee fi oolma limmuu keessatti isaanis gara hospitaala giddaa ayyaanaatti akka isaan geeffamanii qotee bulaan Oromoo dhaallee walii dirmatee lola jabaa geggeessee liyyuu aayilii Amaaraa kanarraati namoota muraasa ganama 10-12 ga'an akka ajjeesedha kan himamu. Mee kanarraallee nu himaa? Inni kun sirrii malaa kaleessa naannoo isaa itti lama wal qabanii jalqabe.
bakar kumbira bosanatti umni amhara jake jiru kote mabula atti kanini dukati jore kabichu la kararra atikade kote bula nisim uti wanu mafarka kabuli irga firra hoski se boda namoni midamani ustada gindat kola adamaka sanjira nizi namoni baye nila chike set akara midamaha jira nida karisanta anese kuni gawerda gamada hamba wantuta namina gira mure kote bakat laga konna asati duwaji junanda sanaje hattu nga mojira hako wabekabu gamoji sana kesa tikote bulano hini sana mbeka mika namidu sana nabari baye nakare gumaji gumosi kani mazuri ya zikini mo Mujur ayah semua jalan rukat itu betul betul tidak rukat itu kan wajib umum mas amal kosar kami nak ni tu akan ini begum berbarat ni tangan cina jiruba ya kisara. Amma gak aku dugaan matiya kasabat romof kani gudda dah salpina gudda dah. Humni aku mampir tiu piatiu mau tuh mana anu tu koke sabe nanu berasa ini bifakanan awas romo obasung kani dah. Karena sabo gudda kan teh yero saboni. Olla Oromiyada hidatani Oromoda fidannun him barbaachisu fashinin kawwe darbeerani rakko kanaf saatile Oromo gabrumma hamaatti deemaajiru bilisoomne raqabsoom bilisumma Oromo hinjifannoon xumurameera afaan faajjini namoota maqaa ayyummaa qabatani deemanii deeme sun rakko arraa kanaaf nu saaxile isin amma rakkoo kana keessa jirtu akka hawaasaatti waan ta'aa jiru olloota keessan dhumaa jiru qabeenya keessan gubataa jiru naannoo amaaraatti dhufe yeroo akkasittiin humni liyyuu aayilii naannoo amaaraa akkasittiin qotee bulaa oromoo kana obbaasu isin mee maal yaadaa jirtu maaltu isinitti dhaga'ama hawaasni oromoo naannoo sanii maal jechaa jira salphinni kun akka oromootti mee attamittumaan ilaalama daraa. Selfie normal, wajud itu wajud terbahagian. Tahu orang kerja kau satu lagi, sehingga ni bila pergi si, atau mungkin yang mana kongeru selfie ni akan ada jadi mereka kamu undang ni jadi cuma, kerana orang ni baca kami tiu mesyuarat kau tiga dah jaga mereka huram. Lalu kau mohon berat kami mesyuarat itu asal mai cuma, kerana ramah kerja kau kerana rumah firman tiap ni puni, mana muka fikir semiki selfie ni sahaja yang kerja kau jadi tu bank kami di mata ramah jadi cerita rumah galat. Karena forum orang tiu baca jurut. Kanen utara tu jiran kuat tu, deh rumah motor normal ada kan jitu segera kos kita jirukan ha, begini bukan rumahara, tu kote jual libur mati, rakuk kita jiran susah yo libur mati dua ada mana, nanu tu kuku hara ti, akan rakuk jir kita jiruk kita rumah motor nak kami begini berbarangan kerana jual jenah. Tole gagari da ammadul asawasa romo hidanno male sarati bane mejru kharati moda balatani ga humni kuni humni ma motumman kuna lel abi awaasa oromoo irratti dhiibbaa sanyii geggeessuu fi akkasumas ammoo waraana bilisummaa oromoo adamsuuf daboo waamma ta'edha mootummaa eertiraarraa waraana warra eertiraadhaa mootummaa naannoo amaaraa irraati milishota naannoo amaaraa fi liyyuu'aalii naannoo amaaraadhaa akkasumas poolisa federaalaaf qaamota akka akkaati kan oromoota lixa oromiyaa konyaalee wallaggaa furanii fi godina shawaa lixa akkasumas konyaa salaaleetti duulee jiru egaa isaan ergisa duula oromoo duguuguuf awaammatan malee humnootumti isaa waammatan keessumaa. Liyyuu'aalii naannoo amaaraa kun poolisoota humna addaa poolisii oromiyaa jedhamtu kanallee aleeltee baay'ee isaanii akka jeeftetu himama godina wallagga ba'a kana keessatti poolisoonni immoo quuqama oromummaallee qaban kan gara hawaasa oromootti illee goranii hawaasa waliin jara kana lolalis jira jedhama isa kaname yaada keessan nuu qodaa yookaan haalli qabatamaa attamiitu jira dhimma kanarratti. Firii mara amma akkuma isin jettanii bakka namatti wal qoodamee kan inni jiru wanti kun kan inni keessa jiranii humna addaa naannoo oromiyaa miidhama guddaa keessatti gaafuma. Yeroo darbee jechuudha. Roobii darbee nama shanii ol kan du'e warra quuqamaa oromummaa qabame humna addaa oromoo keessaa fi kanarraa kan hafe humna addaa wanta nama jira achirratti gartuu hin beeku qabda. Kan quuqama oromummaa qabnu jiru kanneen biroon immoo uffata humna addaa uffatu gara humna addaa naannoo oromiyaa miti jechuudha akkuma isin jettan kan eertiraa fi humna addaa amaaraarraa hidhatanii dhufanii kan mootummaan gashidha. Kanaaf isaan argattu warri quuqama oromummaa qaban akkuma isin jettan kan dhumaa kan miidhamaa. Kan umar itu tinggal di dua jiran jiran cura. Kalau isan kan jiran jadi kesan. Mesti aku dah orang kawan itu ni. Mereka ni sehari aku mahu. Mereka umar orang mau tuh cura. Bayi itu tinggal di kami dalam garang kawan. Saya fikir kunwar berukara. Amma lafti miidhaa guddaa qaqqabaa jiru giddaa yaanaa faroolli immoo kanaan ala eessa bakka hawaasni oromoo akka malitti miidhamaa jiru godina wallagga ba'aa keessaa. Gabaa miidhama achi keessaa naannoo kiiramuu jedhamtullee naannoo jaandur jedhamu naannoo haroo kiiramuu jedhamu abee dongoro lafa jedhamu isaan guutummaan isaanii miidhamaa guddaa jala jiru. Egaa yeroo hawaasa oromoo bifa kanaan miidhamni guddaan irra ga'aa jiru kanatti waraanni bilisummaa oromoo wooboon bakka qaqqabetti tarkaanfii boonsaa fudhatee hawaasa oromoo irraa duula kana dachaasaa akka jiru deddeebinee dhaga'aa dha turre
Gidaa ayyaanaa keessatti tarkaanfii boonsaan yeroo darbe fudhatamuusaa dhageenye irraa gara eebantuuttis bifa wal fakkaatuun tarkaanfiin akka fudhatame dhageenye irra torbee lamaan darbe kana keessaa. Guyyaa lamaan sadan kana immoo kan dhaga'amu poolisiin humna addaa poolisii Oromiyaa jedhaman kun warra quuqamaa Oromummaadhaa qaban hoyyuu osoo hin taane warri ergama kan biraa qabanii waraanni bilisummaa Oromoo boonuuf adirmatu yeroo isaan itti jedhan faatu dhaga'amaa jedhama. Akkuma waliin quba qabnu duula duguuggaa sanyiidha humnoonni naannoo Amaaraaf warri Beneeshaangul wal ta'uun bara 2018-19 aguma jalqaba 20tti iyyuu Oromoota godina Wallagga ba'aa fi Wallagga lixaa irratti gaggeessan waraanni bilisummaa Oromoo boon fageenya irraa dhufeetu duula sana kan inni Oromoo irraa deebise. Poolisoota poolisii Oromiyaa jedhaman kan yeroo sana humni naannoo Beneeshaanguliif Amaaraa marsee baay'ee isaanii ajjeeselleen aga tokko kan irraa hambisee lubbuu isaanii baase waraana bilisummaa Oromoo wooboo akka tureedha kan odeeffataa turre kan hawaasni Oromoo naannoo sanaas nutti himaa ture. Yeroo ammaa kanatti gama tokkoon wooboo sakatta'uudhaaf bobba'aa hawaasa Oromoo ajjeesaa gama biraan ammoo wooboon nuuf adirmatu jechuu kan attamitti ni ilaaltu sin akka hawaasaatti tarii shirri duuba jiraatina ittiin yaaddoo qabdu. Kana galatti namaan ilaaluun barbaachisa. Akkuma isin jettan kan shiira sana irratti deebisanii akka isaanii namaniif kan hojjetu hin dhibu jedhamee wanti nama shakkiisu hin jiru. Haa ta'u malee immoo kan quuqama Oromummaa qaban deebi'anii gaarama keessaa adda baha'anii kan itti dabalamaa jiranis immoo jiru. Kanaaf inni kun kallattii lamaan ilaalamaa jechaadha. Kan dhuguma isaatiin quuqama Oromummaa qabaatanii dhaqanii isaanitti dabalamanii dhufanii waraana bilisummaa Oromoo wajjin kan lolanii fi uummata isaanii wajjin kan dhaabatan guutummaa guutuutti jiru waan nama shakkiisuu hin qabu jechuudha. Akkasumas immoo shira kan biraa dhaqanii sochii kamiyyuu akka isaan hin goone bakka isaanii baruuf kan jiru namichi jira jechaadha. Kanaaf inni kun kallattii kana lamaaniinii hubatamuu qabanii jedhanii kallattii gootiini. Gama biraatiin sochiin waraana bilisummaa Oromoo wooboodhaa naannoo sanaa attam hawaasni Oromoof wooboon attamitti waliin jiru ammoo rakkoo Oromoof Oromiyaadhaa kan hundeedhaan furuu danda'u qabsoo hidhannooti addatti waraana bilisummaa Oromoo wooboodhaa warri jedhan hedduudha. Isa kana jabeeffatuuf maal gochuu qaba hawaasni Oromoo isa jedhu irratti siyaada keessan yoo nuu qoddan? Bareedaan akkuma isin jettan waraanni bilisummaa Oromoo kan uummata Oromooti yoomiyyoo shakkii hin qabu jechuudha. Inni kun isa dandeenyis beekaa turis beeka. Kanaaf dhalli isaanii uummata balleessuun waraana bilisummaa Oromoo balleessuudha. Inni jira inni yuuba jechuudha. Kanaaf waan nama shakkiisuuf qabu inni kun uummata keessa jiraataa uummata wajjin jiraataa kan uummataati. Kanaaf namni kamiyyuu yoo kana jabeeffatee adumsa isaanii qabate duwwaadha. Kan tokkummaaf tokkummaan keessaa bahamuu hin danda'u jechuudha. Kanarraa kanaaf furmaanni kan biraan akka hin jirre. Amma warri durbummaa turan warri durfalmaa turan yoo amma adda baasanii baraniiru baay'een isaanii warruma sinuma isaanii sammuun isaanii fudhanne yoo ta'e bareechu jechuudha. Kanaaf inni kun waan nama shaggeessuun qabu waan qabaniin beekumsaa dhugummaan qabeenyaadhaan waan tumsamuu qabu hundumaa kallattii hundumaadhaan tumsuun dirqama ilmaan Oromoo hundaadhaan jedha. Hayyee gaadhuma irratti qabxii tokko kaafneetu marii keenya xumurraa rakkoo agarraatti Oromoof Oromiyaan keessa jiran kan gufuu guddaatti ta'e tokko rumti maqaa ayyootaatiin miidiyaadhaan gara garaa garaatiin deeman galma qabsoo bilisummaa Oromoo hawaasa Oromoo wallaalchisuu fi burjaajessuudha isa jedhutu jira. Isa kana keessaa ba'uuf ammoo hawaasni Oromoo bal'aan keessumaa miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo ijoolleen Oromoo wal adeemaa jirtu humni loluu danda'u kun galma qabsoo bilisummaa Oromoo ifaa godhee beekuutu murteessaadha yaadota jedhantu jira. Isa kanaaf Oromoon maaliif qabsaa jira? Galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Waraanni bilisummaa Oromoo wooboon lubbuusaa jijjiirraa hin qabne har'a Oromoof Oromiyaaf kennaa jiru maal argamsiisuudhaaf isin maaliif qabsaa jirtu? Impaayera Itiyoophiyaa Dimookiraatessuu moo biyya Oromoo Oromiyaa walaboomsuudha? Kanarratti yaada keessan nuu qoodaa. Inni kun beekamaadha. Durumas kaayyoon kun inni guddaan qabsoon guddaan kan inni gaggeeffamaa jiruufi. Biyya Oromiyaa jedhamtu kun kan Oromoo akka isheen taatu qabeenya lafaa waan hundumaa isheen qabdu kanaan jechuudha. Oromiyaa walabamte uummata mataa isaatiin ni hiriira mataa isaa murteeffachuu danda'u biyyi kan shiiwudhaan saafaaniin jechaan dubbatan utuu hin ta'in wantoota dhugaadhaan kan shiiwudhaan taate afaan isheetti aadaa isheetti eenyummaa isheetti kan boonte fi qabeenya isheetti kan fayyadamtu seerummaan namummaa dhaqanuma tokkootti walqixxaatte lafti Oromiyaa kun kan Oromoo taate afaan Oromoo akka afaan. Dabro hundumaatti akka addunyaatti walqixxaatee kabajamee namummaan Oromoon Oromummaa isaatiin waan hundumaadhaan walqixa ta'ee kabajamee biyya Oromoo hundumaa ishee bilisoomtee mirkaneeffachuu irraa jechaadha. Qabsoon jalqaba amma ammaattis kanneen buufataaleen namoonni baay'een itti wareegamanii aarsaan baay'een kan itti qabamaa jiru ammas immoo amma kun ta'utti utuma eenyu jalaaba keellee kan jalaannaa kan itti beekamu qaba jechaadha. Kan maayis irratti ammaan kan isin dhageessifne kun
Lola takkaawu duula dugugaa sanyiidhaa humnoota raayyaa ittisa koloneel Abiyyi loltoota mootummaa Eertiraa miliishotaaf liyyuu aayilii naannoo Amaaraatiin Oromoota lixa Oromiyaa kanneen akka godina Shawaa lixaa, godina Wallagga Ba'aa, Wallagga lixaa, Horroo Guduruu Wallaggaaf Konyaa Qilleen Wallaggaa irratti gaggeeffamaa jiru keessaa arraaf gara godina Wallagga Ba'aatti bilbilee marii fi odeessa Oromticha Konyaa Wallagga Ba'aa Hona Limmuu waliin tolfannee isaan dhageessifnedha. Akkuma afaan Oromtichaa irraa dhageessan lola eebila bultii 15 bara 2021 irraa qabuun aga guyyaa irraatti deemaa jiruun hawaasni Oromoodhaa Hona Aroo Limmuu tokkummaan walii dirmatee liyyuu aayilii naannoo Amaaraa sanirraa 12 jimaata darbe jechuun eebila bultii 16 bara 2021tti ajjeesu hawaasa Oromoo Hona Aroo Limmuu lola sanitti hirmaatan keessaas Oromoonni lama madaa'uudhaan yeroo ammaatti hospitaala godinaa Wallagga Ba'aa Hona Gidda Ayyaana keessatti argamutti yaalamaa jiraachuu humnoota poolisii poolisa addaa Oromiyaa jedhaman keessaa kanneen quuqama Oromummaa fi sabboonummaa Oromummaa qabanis hawaasa Oromootti makamanii lola sanirraa qooda fudhatu poolisoota sabboonummaa qaban kan hawaasa Oromootti makamanii lola sanirraa qooda fudhatan keessaas poolisoonni wareegaman jiraatu akka waliigalaatti haalli Oromoonni lixa Oromiyaadhaa keessa jiran hamtuu ta'uu ammoo hawaasni Oromoodhaa tokkummaan walii dinmatee galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa Oromoo dhugoomsu mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatu giddu galeessa godhatuun falmaasaa yoo fineense barri kolonii fi gabrummaa Oromoo irraa gabaabbatu akka danda'us Oromoonni lameen kanneen lixa Oromiyaa fi kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa odeeffannee si dhageessifanne lachuu dhaammatanii jiran akka waliigalaatti dhaggeeffattoonni keenya dubbii Oromoonni kun dubbatanirraa waan guddoo akka barattan abdii guddaa qabna. Sagantaa keenya guyyaa irraa marratti qacceessineerra. Isan dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaa ammaatti nufaana qabaataniif horaa bulaa saniin jecha hanga sagantaa keenya yeroo itti aanu walitti deebinutti humnaan nama borii ni tolchinnaa.